karaa irraa maquu dandeeyse. Dhugattuu bara dur sammuun yeroo dursanitti cimtuu jaamtee amanamtu dachiintuun diriirtuudha jettee yaadaa turte. Akkaataa miidiyaaleen wara lixaa waa'ee mirga dubartoota islaamaa irraa haasawaniin yoo hawalii gallu ta'e mirgi dubartoota islaamummaa keessatti sarbamee jira hin eeggamne yaada jedhu fudhachuuf dirqamna. Warri lixaa waa'ee dubartoota bilisoomsuu wanni isaan haasawan qaama isaanii qullatti hambisuu kabajaa isaanii mulqee waan nabsee isaanii ajjeesu malee waan biraati miti. Warroonni lixaa kabaja dubartootaa ol kaafna ja'anii dubbataniis dhugaan jirtu garuu xiqqeessaa sadarkaa gad aantuu sanyoo fi meeshaa hawaasni hundi itti fayyadamutti isaan gad buusaa maqaa aartii fi aadaa jedhuun harka warra sagaggaalummaa daldaluu fi isaaniin gammaduu barbaadanitti gad isaan buusaa jiran. Islaamummaan waggaa 1400 dura dubartootaaf mirga ajaa'ibaa kennite. Bara jaahiliyyaa yeroo wallaalummaa sanitti islaamummaan dubartootaaf mirga collee kennite. If duuba deebinee seenaa qorannee wayita laallu wayita seenaa qaroomina baabiloniyaa dubbisnu yeroo sanitti dhiirri tokko yoo nama ajjeese adabbiin silaa inni adabamuu qabu hafee haati warraa isaa bakka isaa buutee ajjeefamti. Seenaa qaroomina Giriik yoo dubbisne ammoo uumama sheekoo keessatti beekamu kan paandooraa jedhamu qaban uumamni tun dubartiidha. Isiin tun madda rakkoo fi hammeenya hawaasa keessatti mudatuu jedhamtee beekamti. Qaroomina Giriik kana keessatti dubartoonni sagaggaalummaa fi ittiin gammaduu qofaaf oolan seenaa qaroomina Roomaa wayita dubbisnu. Yeroo qaroominni kun sadarkaa guddaa irra gahee jedhamee amanamutti dhiirri haadha warra isaa akka ajjeesuu danda'u hayyamameefi ture. Dubartoonni meeshaa sagaggaalummaa fi ittiin gammadan qofa turan. Qullaa deemuu fi dhiira hedduu waliin zinaa raawwachuun baraman. Seenaa qaroomina warra Masirii wayita dubbisnus dubartiin akka mallattoo hammeenyaatti fudhatamti. Seenaa qaroomina uummata Arabaa kan qura'aanni bu'uun dura jirtuu wayita dubbisnu hedduminaan intalti dubraa takka dhalannaan osoo lubbuun jirtuu awwaalaa turan. Alhamdulillah rabbiif galanni haa ga'u. Eega qura'aanni buufameen booda ergamaa xumuraa fi goolabbii nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallamiin booda dubartoonni mirga isaanii argatan. Sadarkaan dubartootaa ol fuudhamte. Yaadame yeroo jaahiliyyaatti uummanni Arabaa uummata dachii tanarra jiru keessaa.